Bismillahirrahmanirrahiim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota obboleewwan musliimaa addunyaa kanarra jirtan, bakka jirtanitti nagaa fi rahmanni isin bira haa jiraatu isiniin jecha, haga yaada wayii qaba, yaada isiniif ibsuuf fedha. Yaada kana immoo hanga xumuraa dhageeffachuu hin dagatinaa jecha. Inni jalqabaa, warroonni musliima taatanii biyyoota adda addaa keessa jirtan jechuudha. Warroonni waggaa baay'ee fixirii biyya Arabaa keessa jirtanii qaabachuu dhabuudhaaf fixirii kanfaluu dhabdan, akka fixirii ofirraa kaffaltan warra keessanii bilbiltanii kun dhaamsa kennaa isiniin jenna. Akkasuma warroonni keessan warroota harka qalleeyyii yookaan hiyyeessa ta'anii warra keessan bilbiltanii qarshii ergitanii fi warra keessan kulli irraayyuu fixirii kanfaluu akka dandeessan asumaan isin qaabsifna jechuudha. Akkasuma kanatti aansuudhaan, hiyyeessa qofaa osoo hin taane, biyya Itoophiyaa keessa yeroo ammaatiif ganna waan ta'aniif, maatii kan keetiif, kan abbaan kan keetiif, haati kan kee, waan obboleeyyan kan kee irraa fixirii kanfaluu dadhabu wanti hoo jiraateef, ati birrii qabdu irraa kan Rabbiin si nyaachisu kaanuu hin beektu, warra kan kee kulliyyuu irraa kanfaluu ni dandeessa jechuudha. Birrii saniif jalaa hin dhiphattu. Kanaafuu itti yaadisiin jedha. Irra caalaa warroonni biyya namaa keessa jirtanii fixirii osoo hin kanfalin waggaa waggaa isin naaru Ramadaan isin jalaa waan baduufi, daftanii warra keessanii bilbilattanii furmaata argachuu akka qabdan dhaamsa kanaa isin dabarsuu barbaada. Kanatti aansuudhaan, irraa fayyadamanii jetti, walaloollee miti, yaada jechuudha. Irraa fayyadame, share godhe. Jaalalatu jaalala bita malee qarshiin jaalala hin bittu. Dhiiratu dubara fuudha malee dubartiin dhiira hin fuutu. Amala gaariitu nama wajjin nama bulcha malee bifa gaarii miti. Akka hiree malee akka hiriyaa hin bulani. Jaalala keessa malee jibbaa keessa hin argini. Jaalala jaalala hireessi malee qabeenyaa miti. Waliif galuu yaadi malee qarshii miti. Guddinni jalqaba yaada malee qabeenyaa miti. Waan tokko yaaltee yoo milkaa'uu dhabde kufaatii miti. Garaagarummaa yaadaa fi marii qofa hiikuu yaali. Namni si haa jibbuu malee ati nama hin jibbini. Namni si haa ganuu malee ati nama hin ganini. Namni si haa hamatuu malee ati nama hin hamatini. Namni si haa tuffatuu malee ati nama hin tuffatini. Namni si haa miidhuu malee ati nama hin miidhini. Namni si haa sobuu malee ati nama hin sobini. Jireenya kee keessatti gaabbii balleessi. Yeroo hundaa yaada gaarii maddisiisi. Yeroo hundaa yaada gaarii maddisiisi. Carraa kan kee tokko qofaa seetee hin yaadini. Chiikii yookaan jaalallee kee onnee siin jedhu hin amanini. Waan tokko yaaltee yoo si jalaa kufe ani carraa hin qabu hin jedhini. Sababni isaa waan biraa gaafa yaalte waan milkooftuufi. Yeroo hundaa dhiifama baay'isee sirumaa hara hin galfadha hin jedhini. Guyyaa tokko Rabbiin hara si galfachiisuu kan kee hin hafu. Kanaafuu guyyaa gaarii from Allah. Like, follow and share gochuu hin dagatinaa. Horaa bulaa, galatoomaa qomoo koo, nagaan jiraadha. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota fi jaalatamtoota obboleewwan musliimaa addunyaa kanarra jirtan, bakka jirtanitti nagaa fi rahmanni isin bira haa jiraatu isiniin jecha, haga yaada wayii qaba, yaada isiniif ibsuuf fedha. Yaada kana immoo hanga xumuraa dhageeffachuu hin dagatinaa.